Akkam jirtu hordoftoota chaanalii Buleen Saayinsii egaarra kan laallu haala kamiin entrance examiidhaaf qophoofna entrance examiidhaan kan nu qopheessuu danda'u hooma argoonidha ji'a kana keessatti kan jiru kan waliin laallu ta'a jechuudha. Dabalataanis egaa maateriyaala tokko kamiifiti ji'a kana keessa oduu akkasumas immoo ji'a haftee kana ji'a qabnu kana keessatti maal fa'aa hojjechuu danda'a kan jedhu kan waliin laallu ta'a jechuudha. Maal fa'aa hojjechuudhaan maal fa'aa hojjedhudha kan gaarii ta'u kan jedhu waliin laalla akkasumas immoo gaaffiiwwan hojjedhamu nan dubbisamu kaman irratti fookas gochuu qaba kutaa 10 immoo 9 immoo 11 immoo 12 immoo kamirratti fookas godhee ta'a yeroon qabu kanatti fayyadamuudhaaf warra jedhu akkasumas barattoota qophii intiraansiidhaaf yeroo dhiyoo jalqabdan yookiin immoo jalqabaa otoo hin taane iddoo kutaa 11 kutaa 10tti iddoo sirriitti hin dubbisin ture chaaptarii kana dubbisne ture boqonnaa kanatti dubbisne ture akkasumas immoo gireedii kanatti kutaa 11tti 10tti haala siraataniin baranne kutaa 12 kanatti immoo yeroo dhiyootan jalqabee kan jedhu akkamittiin yeroo dhiyoo keessatti intiraansiidhaaf gara kam dubbistaniitu akka chaaptarii fakkeenyaaf kutaa kam caalaa irra dhiyeessa dhufa intiraansidii isa kamirratti fookas gochuu qaba yeroon qabu kanatti kan jedhu diippilii kan waliin laalluudha. Akkasumas private exam bara 2018 private exam ni kennama moo hin kennamu ni hafe moo kan jedhu barattoonni hedduu ni kaasaniiru. Dhugaa dubbachuudhaaf private exam kennamuun hin dhiifamu sababni isaas barattoonni ittiin of fooyyessanii yookiin immoo qabxii isaanii fooyyessanii kan ittiin of dhiyeessanidha jechuudha. Kana jechuunis bara 2017 darbitaniitu jechuudha yuunivarsiitii iddoo jirtan yookiin immoo freshman iddoo barachaa jirtanu irra deebitanii qoramuudha barbaadanii fakkeenyaaf qabxii keessan fooyyessuu barbaadu haala kamiin akka ta'u kan hundumaa kan waliin laallu ta'a jechuudha. Viidiyoo kana agadhumaatti daawwachuu keessan hin dagatina hiriyoota keessan hundumaafuu sheer godhaa laayik sabskiraayib gochuu hin dagatina isin jedha jalqabna. Akkuma jalqabarra isiniin jedhe barattoonni entrance examiidhaaf qophoofaa jirtan kana jechuunis yeroo dhiyootti kan jalqabdan jechuudha akkasumas chaaptarii kam yookiin immoo gireedii kam irratti fookasii godheen gaarii ta'a ji'an qabu kana keessatti kan jedhu kan waliin laaluu jalqabnu ta'a. Fakkeenyaaf barattoonni kutaa 11tti haala gaariidhaan hin baranne yookiin immoo barattoonni kutaa 11tti fookas gootanii hin baranne jalqaba isin kutaa 11 dhaquu qabdu jechuudha. Garuu meen fookasiin keessan kan ta'u qabu jalqaba kutaa 12 fixuu qabdu. Kanaan rikoomand isin godha akkasumas immoo barattoonni hedduun yuunitii kana keessaa dhufee kana keessaadha baay'een isaa dhufee kan jiru. Even bara 2017 maatii isaanis fiiziksii isaanis sirriitti hojjennee irra chaanaluma kana jalaa ni argata. Intiraaktii egzaa bara 2017 hojjettanii isinii dhufa jechuudha. Birileen saayinsii jalqaba irra hojjenne. Kana jechuun akka guutummaa isaa hojjenne maal bara 2017 kan dhufee kutaa 11 kutaa 12 akka jirutti. Kutaa 12 kutaa 11 akka jirutti jechuun keeyya yuunitii hunda keessaa irra deddeebiidhaan dhufee jechuu yoo taane baay'ee gaaffii salphaa kan ta'e kutaa 11 keessaa kan hin namne kutaa 12 keessaa kan hin namne jechuudha. Kutaa 10 keessaa even gaaffiiwwan salphaa gaaffiiwwan seenaa yoo doonqaatti deebisuu dandeessanidha. Kutaa 11 fi 12 garuu baay'ee irra deddeebiidhaan kan beesi jira. Akkasumas immoo gaaffiin baay'inaan bees kutaa 11 fi kutaa 12 jira. Fakkeenya baayoloojii fudhachuu dandeessu. Baayoloojii even amma gaaffii meeqatti amma gaaffii 60 orderiidhaan hojjettanii kutaa meeqa keessan baane jechuu dandeessu. Kutaa 12 hin seenne jechuudha. Kun jechuun kutaa 11 keessadha baay'inni isaa. Jalqaba kutaa 9 xiqqoo tuttuqeera, kutaa 10 xiqqoo tuttuqeera. Then maalidha kutaa 11 akka jirutti. Waa akka jirutti animaal jedha, inzaayim jedha, akkasumas immoo waa'ee jeenetiks akka jirutti ishee keessuma jira. So isin main focus kan gochuu qabdu kutaa 11 diippilii fixuu qabdu jechuudha. Kutaan 12 even maatii isaa hin ulfaatu, fiiziksii isaa hin ulfaatu akkuma beekamu. Maalidha baayoloojiidha. Baayoloojii fixuu qabdu. Baayoloojiin boqonnaa 6 qaba. Boqonnaan 6 sun illee xiqqoodha. Boqonnaan 3 2 jalqabee 2 3 4 5 baay'ee babal'aadha. Keessattuu boqonnaan 5 baay'ee nama kan dadhabsiisudha. Isin akkam gochuu qabdu akka isin dadhabsine daftanii isa kana fixuu qabdu jechuudha. Baayoloojii kana fixuu isa beekamaadha. Maaliifan fiiziksii maaliif hin jenne keemistirii maaliif hin jenne hojjettan bal'aa yuunitii bal'aa kan qabatu baayoloojii waan ta'eefan jechuudha. Zanamma gara meeqaadha kutaa 11 kutaa 11 akka jirtu hundumaa isaa dubbistu. Wanta isin ilaalatu hundumaa isaa kutaa 11 keessatti akka hin hambisina. Gaaffii ekstiriimii irra jirus hojjedha. Gaaffiiwwan darbanis hojjedha. Bara 2017 kan hojjenne ni jira. Fiiziksii keemistirii baayoloojii ni jira. Akkasumas immoo maatiisinis jira jechuudha hundumni isaa hojjenne irra waan ta'eef akkasumas hunda isaa hojjechuu qabdu jechuudha gaaffii kan jiru kana jechuudha jalqabanii dubbistu jechuudha. Garuu meen fookas kan gochuu qabdan kutaa 11 fi 12. Dan maal gootu kutaa 10 fi kutaa 9 keessa even kutaa 9 keessa baay'uma ittiin dhiphatina kutaa 9 keessa jechuudha. Kutaa 9 keessa wanti dhufu kutaa 11 keessa jira yookiin kutaa 10 keessa jira. Kanaaf maal gootu isin kutaa 10 yuunitii kam qaba yuunitii meeqa qaba kan jedhu decide gootu. Yuunitiiwwan sana erga lakkaattaniin booda hanqinni kiyya gara kamii kan jedhu ilaaltu. Fakkeenyaaf kutaa 9 keessa dhufee kutaa 10 keessa kan dhufu jira maatii foolaalta waa rileeshinii waan garaagaraa kana jechuudha wanta salphaadha. Warreen akkasii kana kan wal fakkaatu kana wal
itti baastu kutaa 10 keessaa kamtu hanqinni kiyya jettanii keessa deemtanii ilaaltu. Garuu jalqaba kan yeroon keessanis fagaatu dhiyaatu amma barbaadaa ta'u kutaa 11 fi 12 diippilii dubbisuu qabdu. Fixuudhaaf hin dubbisina. Diippilii dubbisuu qabdu jechuudha. Because gaaffiin achi keessaa bahu baay'eedha waan ta'eef. Isa dubbistanii yoo dodhattanii gaaffii isaan kan ni beektu ni yaadatu. Kutaa 10 keessa maalidha kan hin beeknu yookiin immoo kan ni yaada kan irraanfachuu nan danda'e irraanfadheera jettanii yaaddanii keessa deebitanii dubbisu. Even baayoloojiin fa'aa beekamaadha ni baallata. Isa immoo shoortinootii garaagaraa fayyadamuudhaan koovar gochuu dandeessu. Haala kanaan yoo deemtan malee baay'ee isinitti bal'ata jechuudha. Garuu of hin dhiphinaatu maal gootu kutaa 11 fi 12. Inni biraamoo maalidha hojjettan fiiziksii fa'aa fudhattan fakkeenyaaf keemistirii fa'aa fudhattan kutaa 9 keessa maallattu fakkeenyaaf siimpil maashin maal akka jiru fakkeenyaaf waa'ee weevii fa'aa fakkeenyaaf fiiziksii dhaqxanii sochii keessa maal gootu erga takka konkluud gootu hunda isaatti shaamaddadu maal jechuu doon taane koonseptii isaa hubattu jechuudha. Gaaffiin akkamittiin dhufuu danda'a kan jiru fakkeenyaaf siimpil maashin keessa gaaffiin hin hafu odoo xiqqaate 2-3 nafu. Isa kana fudhattu jechuudha achi keessaa an keemistirii by the way kutaa 9tti baay'ee man dhiphatina because kutaa 11 keessa akka jirutti jira. Isa kanadha kutaa 11 immoo akkuma isin jedhe takka hambisina waan takka hambisuu hin qabdan. Haala kanaan fayyadamnaan yeroo qabdanitti yeroo muraasa qabdan kana keessatti haala gaariidhaan qophaa'uu ni dandeessu. Inni biraamoo bara 2018 private examii guutuudhaan akkamittiin qoramuu dandeenya kan jedhu irratti gaaffiiwwan garaagaraa kaa'aa jiru akkasumas immoo ijoolleen baay'een informationii kanarratti ni barbaadu. So informationiin isaanii wal qabate immoo kamidha? Warri bara 2018 private examii guutuudhaan qoramuu barbaadan ammatti liinkii isaanii yookiin immoo akkana jedhaniitu ministeerri barnootaa hin baasne. Garuu amma maalidha warri kutaa 12 normaalii maal godhaa foormii guutaa miti foormii boodadha kan isin immoo guutuu dandeessan jechuudha yookiin immoo informationii liinkii karaa onlaayinii irra galmeessuu warri dandeessan akkasumas immoo fiizikaaliidhaan dhaqxanii warri galmeessuu dandeessan erga isaan foormii guutanii boodadha jechuudha. Isaan immoo maal godhaa foormii guutaa foormiidhaan booda kan isin beeksisan ta'a. Garuu immoo onlaayinii akkamitti galmaa'uu dandeessu liinkii isaa irra ammatti hin baane liinkii isaa yeroo ba'e teelegiraamii keenya irra isiniif keenya birileen saayinsii kan jiru teelegiraamii keenya irratti jooyin gochuu hin dagatina isarra isiniif keenya liinkii isaa maateriyaali isin barbaachisu maalidha jettanii naashinaal aayidii isin barbaachisa birrii 750 isin barbaachisa akkasumas immoo saartifikeetii yookiin immoo kaardii ministeerii kutaa 8 isin barbaachisa. Isa kana yoo qabattan galmaa'uu ni dandeessu. Information isin barbaachisu kanumadha. Ministeerri barnootaa guutummaan guututti waan private exam jedhee kana baasee hin jiru. Garuu immoo private exam inni guutamuun isaa hinaaf kanaaf of beekuudhaan of qopheessuu qabaattu. Dan awwam guutuu kan jedhamu immoo erga kutaan 12 foormii guutanii fixaniin booda kan isin beeksisan taasisan iyyuu onlaayidhaan warri guutanis liinkiin kan isiniif kaa'amu ta'a. Warri immoo dhaqxanii tokko galmooftan jechuudha. Fiizikaalii oduu dhaqxanii galmooftanii kun baay'ee kan barbaachisaa kun immoo baay'ee qabatamaadhaan kan ta'u ta'a jechuudha. Fiizikaalii warra galmooftanis akkam akka ta'e kan isinitti himamu ta'a jechuudha. So information private examidhaan wal qabate isuma kana jira jechuudha. Maateriyaal isin barbaachisu isuma kanadha. Wanti jeeqamu isin barbaachisu yookiin immoo hin guutamu jettanii wanti yaaddan isin jiru ni guutamu. Inni biraamoo warri freshmaanii barattan bara 2017 qoramtanii darbartanii ta'u yuunivarsiitii jiraattan jechuudha. Akkasumas immoo irra deebitanii qoramuudhaan qabxii keessan isa duraa fooyyessu warri barbaadan kan jedhu irratti immoo maaltu jira yoo jettanii qoramuu ni dandeessu ejjen namni kamuu qoramuu ni danda'a qoramee ta'u qabxii isaa fooyyessuu ni danda'a. Information hunda guute jechuudha. Garuu asitti kan isin beekuu qabdan yookiin immoo kan isin hubachuu qabdan qabxiin isin duraa sun qabxiin isin dabartan sun abbaa barbaadaa ta'u kan isiniif qabamu isa amma qoramtanidha jechuudha. Isa amma qoramtanii ittiin isinii kennamedha jechuudha. Amma qoramtanii odoo kuuftanis dabartanis jechuudha. Isuma kana isinii qabamaa jechuudha. Kan isin baruu qabdan immoo isuma kanadha. Isa bara 2017 qoramtanii qabxii olaanaa odoo fiddanii isa fooyyessuudha jettanii odoo isaa gadi fiddanii kan isaa gadii kan isuma barana qoramtan kanatu isiniif qabama jechuudha. Hiriyoota keessan hundaaf informationii kana ergaa jechuudha. Warra private examii qoraman warra yaada isaanii qaban jechuudha. Koomentiidhaan immoo tokkoon gaaffii qabdan na gaafadhaa. Tokkoon keessaniif kanan deebisu ta'a. Viidiyoo biraatiin nagaa walagarratti nagaan ta'a. Telegram chaanalii keenya jooyin gochuudhaan informationota jiru achirratti haala salphaadhaan guyyaa guyyaan argachuu dandeessu. Bye bye.